فارفنا كنان waaqayyoon kadhachaa isa boodammoo sagalee waaqayyoo walii wajjiniin dhageenya eebbifama.
Saul kasa Lugaf ni falmita tuwaka Maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin nagaa isin gaafadhaa nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u sagalee Waaqayyoo gabaabaatti walii wajjiniin ilaalla yoo naaf danda'ame mata duree kana iddoo lamattan hira kutaa tokko har'a dhiyeessin kutaa tokko guyyaa biraa dhiyeessa mata dureen an irratti har'a sagalee Waaqayyoo dubbadhu waa'ee kadhataati kadhata irratti garuu mata duree an adda baase irratti dubbadhu iddoo dhaabatanii imimmaan lolaasan dhaabatanii Waaqayyoon galateeffachuuf dhiyaachuu mata duree jedhu irrattan dubbadha iddoo dhaabatanii imimmaan lolaasan iddoo dhaabatanii boo'an iddoo dhaabatanii Waaqayyoon waammatan iddoo dhaabatanii Waaqayyoon na furi na argi na dhaga'i deebinaaf ta'e jedhanii dhaabatanii boo'an achi dhaabatanii Waaqayyoof galata dhiyeessuutu jira Waaqayyoof ulfina dhiyeessuutu jira maqaan Waaqayyoo galateeffamu kanaafi Waaqayyo Waaqa kana godhuudha boo'ichi yoo dhufe kolfatti geeddaruu Waaqayyo danda'uudha macaafa qulqulluu keessa kan ilaallu baay'inaan waan kanaadha garuu har'aa nama tokkoon qabadheetan jalqaba garuu waa'ee namoota baay'een dubbadha waa'ee kadhataa kana keessatti baay'eetan dubbadha macaafa Samuel isa dura boqonnaa tokko lakkoofsa 9 kaasee hamma 28 tti jira ani garuu hamma lakkoofsa 18 19 duwwaatan dubbisa nan dubbisa maqaa Waaqayyootiin akka kana jedha gaaf tokko Shiiloo utuu jiranii nyaatanii erga dhuganii booddee Haannaan kaateen dhaabatte Eeliin lubichi garuu michichila balbala godoo qulqullaa'aa isa kan Waaqayyoo bukkee barcumarraa hin ta'a ture Haannaan garuu garaa isheetti gadditee mararamtee boo'aa Waaqayyoon hin kadhattu turte yeroo sanatti isheen yaa Waaqayyoo gooftaa macaa rakkina ana garbittii keetii ilaalte yoo na yaadatte yoo na irraanfachuudhaa baatte mucaa ilmaa yoo anaaf kennite ani immoo mucicha guutummaa bara jireenya isaatii siif nan kenna qarabaan mataa isaarraa hin ga'u jettee hin wareegde Haannaan ittuma fuftee kadhachaa yeroo turtetti Eeliin totocho'a afaan isheetii hin caqasa ture sababii Haannaan garaa ishee keessatti kadhattuufi hidhii ishee duwwaatu totocho'a malee sagaleen isheen dhaga'amu ture Eeliin kanarratti hin machooftee se'e dubartittiidhaan ati hamma yoomiitti machoofta daadhii waynii kanas dhuguu of keessaa baasi jedheen Haannaan garuu deebiftee fi waawuu yaa gooftaa koo ani daadhii waynii yookiis immoo dhugaatii macheessu hin dhugne ani dubartii garaan ishee baay'ee gaddeedha kanaafan kadhataa kootiin gadda garaa kootii Waaqayyoo koo duratti dhangalaafadha sababii gaddiif aariin anatti baay'ateefan hamma ammaatti dudubbachaa jira kanaaf ana garbittii kee akka dubartii waa'een baafnetti hin lakkaa'in jetteen kanarratti Eeliin nagaadhaan dhaqii Waaqayyoonni kan Israa'el waan ati isa kadhatte siif kennu jedheen isheen immoo faara tolaadhaan ana garbittii kee ilaali jettee karaa isheerraa hin buute nyaata sin nyaattee deebitees nyaara hin guurre borumtaa Ilqaanaa fi maatiin isaa ganama obboroodhaan ka'anii Waaqayyoof hin sagadan gara Raamaatittis deebi'anii mana isaanii hin galan Ilqaanaan haadha manaasaa Haannaa bira yemmuu ga'etti Waaqayyoo isheen yaadate kanaaf isheen ulfooftee yeroon isaa geenyaan ilma deesse isa argachuu ani Waaqayyoon yoon kadhadheera jettee maqaa isaa immoo Saamu'eelitti moggaafteedha galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u
itti fuftanii dubbiftanii tan kutaa kana keessaa waggaa tokko waggaa lama booddee iddoo amma dhaabattee arrabsamtu kanatti iddoo amma dhaabattee tuffatamtu kanatti iddoo amma dhaabattee machooftutti lakkaa'amte kanattitu deebitee mucaa Saamu'eeliin fakkaatu baattee fuula Waaqayyoo dura dhaabattee Waaqayyoonis galateeffattee Eeliitti immoo dubbatti dubartii isheen gaaficha iddoo kana dhaabattee kadhattu ishee kana anaadha jette deebii kadhata sanaan fide isa arrabsicha keessaa ba'in fidee dhufe jette mushen dubbattutu argitu jechuudha iddoo kana keessaa kanaaf maal isiniin jechuuttan jira bakka dhaabattanii boossan dirreerra dhaabattanii boossan guyyoota keessa dhaabattanii boossan baroota keessatti imimmaan dhangalaaftan geeddaree Waaqayyo guyyoota galataa guyyoota ulfinaa iddoo aarsaa Waaqayyoof mana Waaqayyoo keessa fuula isaa dura dhaabattanii guyyaatti Waaqayyoon galateeffatan isinii fida isiniin jechuudhaafan jedha namoota dhuunfaatiinis akka sabaat warra dhugumaan dhimmitanii Waaqayyo duratti waa tokko kadhataa jirtaniifan akkas isiniin jedha sababi isaa immoo kadhati jechuun Waaqayyo biraa jechi gurguddaa baay'een kan irratti baay'eedha kadhati Waaqayyo waa'ee kadhataatiif waan baay'ee dubbate kadhataanis waan baay'ee hojjete Waaqayyo macaafa qulqulluurraa iddoo adda addaa iddoo baay'ee ilaaluu dandeessu Waaqayyo karaa kadhataa akka inni dhufe abjuu moototaa akka inni hiikaa ture abjuu mootota jalaa bade karaa garboota isaatii hiikaa akka inni ture kana duwwaan moo miti warra akka Daawit fa'aani ture Waaqayyoon eeggadhee inni immoo gara kootti jedhee iyya koo dhaga'ee dhoqqee sochootu keessaa ol na baase dhagaan sochoone gubbaa akkan dhaabadhu godhee galata Waaqa keenyaatiif faarfannaa afaan kootti guute faayedhanii yemmuu isaan faarfatanitu argitu kana duwwaa miti kakuu guddaa qaba kakuu haaraa keessatti dhuftanii yoo ilaaltaniittan akkas jedha sagaleen Waaqayyo yommuu dubbatu wangeela Maatiyos boqonnaa 7 keessa dhaqxanii gaafa dubbiftan kadhadhaa isiniif kennama barbaada in argattu balbala rukutaa isiniif banama jedheetu dubbata kan kadhate hin fudhata balbala kan rukuteef isin banamaaf jedha isin keessaa eenyu mucaan isaa buddeeyyoo kadhate dhagaa buddeeyyoo kadhate dhagaa kan kennuuf qurxummii yoo kadhate bofa kan kennuuf isin namoota taataniitu jirtanii ijoollee keessanii gaarii gochuu eegabeettanii kan Waaqaa abbaan keessan warra isa kadhataniif hammam caalchise waan gaarii haa kennuree egaa namoota baay'ee ilaaluu dandeessu lafa dhaabatanii sodaatan lafa nan du'a jedhanitti Waaqayyoon waammatanii Waaqayyo isaaniif dhaga'ee deebii kan isaaniif ta'e ulfina Waaqayyootiif galata Waaqayyootiif warra dhaabatan warra waa'ee isaaniitiif namni baay'een illee Waaqayyoon galateeffate namoota baay'ee argitu macaafa qulqulluu keessaa isaan kana keessaa Haannaan tokko Haannaan mucaan qabdu turteedha masaanuun ishee rakkifti turte Peniinaan kanaafi arrabsoo quufte jecha quufte kanarraa kan ka'e kadhati ishee kun kadhata guddaadha fuula Waaqayyo duratti yemmuu dhiyaatu kadhati ishee kun garaarraati akkatti yoo Waaqayyo harkaa kana fudhatte Waaqayyo isheedhaaf yoo kenne Waaqayyo ijaa yoo isheedhaaf baase kadhata kana deebisuudhaan akkatti Waaqayyoon dhowwattu hin qabdu akka boo'icha guchiiti beektu guchiin jedhama seenaa ishee keessatti yoo ilaaltaniittan dhalan godhatti yemmuu dhala godhattee jettu garuu maal gooti isheen hin hoosifti miti nyaata fiddeetti laatti miti jalaa baddi mucaan ishee kana jalaa baddi mucaan ishee kun immoo hin boossi yemmuu boosseettu boo'icha gadheerraa kan ka'e wanti hadhaa'an foolii qabu garaa ishee keessa gadi dhangala'a mucummaa isheetti yeroo kana foolii sababa qabuuf tisiisonni lafa baay'eerraa yaa'anii dhufanii arraba ishee kanarra yemmuu taa'an isuma afaan isheetti deeffattee nyaata ta'aaf isaan guddatti kadhati akkas isiniin jechuu kooti kadhati Waaqayyo biraa kakuu kan qabu Waaqayyo biraa humna kan fidu Waaqayyo biraa eebba kan fidu nuun immoo fuula Waaqayyo fuula namaa dura ija jabinaan akka dhaabbannu kan godhuudha kanaaf iddoo kana keessaa yemmuu gadda garaa ishirraa kan ka'e akka sanatti isheen Eeliin ijoollee isaa warra kaaniif aarsaa dhiyeessee Peniinaadhaaf aarsaa dhiyeessee Eeliin immoo namni gaariin kun iyyuu hin jajjabeessayyuu ture gara gadiitti nan dubbadha garuu Haannaadhaaf kan akka isa Waaqayyo deebisu kana bakka bu'u hin jiru hamma isa Waaqayyo isheedhaaf kennuuf jiru kana kan ga'u hin jiru kanaaf kadhata ishee Waaqayyo duratti dhangalaafti kanaaf mana qulqullummaa keessa dhaabattee yemmuu isheen kadhattu sagaleen isheen dhaga'amu hidhii ishee raafti turte Eeliin hin machoofte se'eetu nyaatanii eega dhuganii booddeedha iddoon sun hin machoofte dheetu hamma yoomitti machoofta machii kee ofirraa
fageessittiin jedhee munneedu lakkii an dubartii garaan ishee gadditeedha waan garaan koo gaddeef kadhata garaa kootiin waaqayyo duratti dhiyeessa malee jettee musheen dubbattutu inna fakkaata Eeliin nama waaqayyooti waan ta'eef garaan isaa tuqame waan isheen jette kanaaf dhaqii kadhata kee waaqayyo siif dhaga'u ittiin jedhe faara tolaadhaan na ilaali jetteen hin jabeesseef isattiin jedhe eebba ishee eebbisu kana hin jabeesseef kanarraa kan ka'e eegaa kadhata ishee kadhatteette Eeliin eega eebbiseette booddee deebitee nyaaran gurre deebiteen boonye deebiteen gaddineedha macaafa qulqulluun kanaaf yoo laaltaneettan manatti galtee manatti immoo galtee Hilqaanaan haadha manaasaa Haannaa bira ga'e dur yoo bira ga'e wanti tokko hin ta'u amma garuu hin ulfoofte mucaa godhatteedha mucaa isheen godhatte immoo mucaa waaqayyo barbaadaa jiruudha mucaa kadhata keessaa ba'eedha sababi isaa waaqayyo eenyuun bakka buufadha ijaa ijoollee Eelii warra mana qulqullummaa xureessan warra mana qulqullummaa balleessan warra sabni narratti akka gungumu godhu warra mana qulqullummaa keessatti waan hin taane hojjetan kana eenyu bakka binaa bu'adhee yeroo inni barbaadu kadhati tokko akkasi adraa keessan kadhati keessan tokko kan inni turuuf maaliif yoo jettan jettan waaqayyo waan ittiin hojjetu sababa qabuuf waaqayyo waan ittiin hojjetu sababa qabuuf waaqayyo waan ittiin hojjetu sababa qabuuf kanaafi tureetu deebisa kanaaf kadhati ishee keessaa ba'e deebin ishee keessaa ba'e kun nama mana waaqayyotti ulfina fidu nama waaqayyoof galati akka inni mul'atu godhu nama maqaa waaqayyoo tuffatame maqaa waaqayyoo arrabsame iddootti deebisu godhu kadhata akkasiitu deebi akkasiitu kadhata Haannaa keessaa akka ba'e argitu sagalee waaqayyoo keessaa kanaaf turtee waggaan isaa yemmuu ga'u mucicha fiddee Eeliidhaan akkas jetteedha dubartii isheen gaaficha kadhatte ana deebiin kadhatichaa immoo kunooti Saamu'eel mucaa jedhamu godhatte immoo isheen dubbattu argitu sagalee waaqayyoo keessaa egaa amman wantin jechaa jiru kadhata kana maaltu adda godhee isa jedhu isinitti dubbachuun barbaada mata dureen kuusa kana kadhachi kun maa adda ta'e kadhachi kun maaliif deebi guddaa akkasii fide kadhachi kun maa ija akkasii godhate kadhachi kun akkas waaqayyo duratti nama duratti maaliifitu simboo godhate kadhachi kun isa fuula dura waa'ee naannoo sana waan ture tokkoon isinitti immoo waa'ee namoota turanii namooti iddoo sana turan gaafa Haannaan haala Haannaa kana keessa yoo ilaaltaneettan namoonni jiran Hilqaanaa nama gaarii haadha manaasaa jaallatutu argitu kanaaf lakkoofsa 5 irratti ol deebitanii yoo ilaaltaneettan inni yemmuu warra kaaniif aarsaa tokko dhiyeessu garaan ishee kan gaddinedhee ishee abdachaa godhetu dhiyeessa yoo isheen gadditu immoo nama akka jedhee jajjabeessuudha jechuma namaa kennuun illee jabaadhu namaan jechuun illee waan tokko inni garuu ka'eedha maali ani ijoollee 10 irra siif hin caalu jedhee immoo itti dubbatu eeyyee dhugaadha garaa isaarraa jaalala kennaaf garuu isa isheen barbaaddu isa waaqayyo yaade sana bakka bu'uuf hin danda'u Haannaadha nama gaarii kana argitu suniin jechuu kooti lammaffaa immoo nami gadheen isa ganaannoo keessaniin dhibu namni rakkiftuun boo'icha keessan jaallatu caba keessan jaallatu waaqayyo dura jiraachuu keessan illee namni hin barbaanne tokko jiru jirti finiinaan immoo rakkiftuun yeroo hundumaa bultee kaatee akkeedha maasaanuu ishee bultee kaatee ishee rakkifti turte hin doorsifti yemmuu kun ta'u mucaa isheetti agarsiifti yemmuu kun ta'u sanatti agarsiifti yemmuu kun ta'u jecha sababa isaa sababa ijoollee isheetii tarii Hilqaanaan immoo finiinaan immoo caalaa hin jaallata ta'uu danda'a kanaaf yeroo hundumaa garaan ishee kan jechattiin jetturra kan immoo tuman dhala tokkitti argadhe jetturra wanti naannoo isheetti ta'u jechi finiinaadha baay'ee ishee mudda ture rakkiftuun akkasiis jirti warra akkasii gidduutti kan waaqayyo waa gochuu barbaadu inni sadaffaan immoo Haannaa kan argitu nama waaqayyotuma gadameessa ishee cuufee sagaleen waaqayyoodhaatti hin jedhu cuufee tureedha inni cuufee isuma banuu dhala dhagaa innumti cuufee isa banuudha innumti cuufees akka dinqiitti banuudha waaqayyo yoo kadhattan yoo dhuguma waaqayyo waamtan yoo kadhata dhugaa ta'e innumti cuufe innumta marratti hin jirattan innumti barri ko akka itti darbee isin boossise dhugaadha waaqayyichumatu banaa dhugumaan waaqayyoon kan dhibun jiru maqaan waaqayyoo galateeffamu kanaafi Haannaa jira waa ishee baay'een dubbadhu jechi ko baay'een isaa waa'ee isheetu waan ta'eef lammaffaan immoo ittaansee immoo kan jiru
arrabsee booddee isa deebi'ee rifatee ishee eebbisu Eelii argitu luba mana qulqullummaadha al tokko akkitti deebi'ee amantootaaf laannu nuyi warri waldaa geggeessinu nuyi warri waldaa keessatti hojjennu sirrii miti al tokko utuun batinitu yaada mataa keenyaatiin namarratti waa lafaan dhoofna kanaaf iddoo kana keessaa inni mootuu isheen kadhattu hamma yoomiitti machooftattiin jedha yoo isheen dhugaatti mattu garuu deebisee akka inni ishee eebbisetu argitu inni shanaffaan immoo ilaamee dhaggeeffadha wantoonni naannoo keessanii babbadan tokko wantoonni naannoo keessanii toora gadhiisan tokko kadhata keessanii sirratu beektu waaqayyo isin keessaa waan baasuun fayyisa waan baay'ee lafa saba dhaloota iddoo kana maalli isiniin jechuudhaaf fedheeni Hoofniif Fiiniyaasiin fa argitu ijoollee Eelii warra silaa lubummaadhaaf eegaman amma Eeliin eega dulloome iji isa arguu eega dadhabee booddee warra bakka Eelii bu'anii luboota ta'anii mana qulqullummaa sana fuudhanii geggeessan isaantu jira isaan garuu maal ta'an yettanii yoo ilaaltan jettan isaan mana qulqullummaatti ejju foon isa aarsaadhaaf dhiyaatu immoo fileedhaan uraati fileedhaanii fuudhaati fidaa jedhanii hin nyaatu turan manni waaqayyoon salphate manni waaqayyoo hin xuraa'e yeroo akkasii gaa yeroo al tokko rakkataa man jiran jedhina isiniin waa hojjeta waaqayyo wanta dinqisiisaa addaa hojjechuudhaaf mitiire yeroo rakkoon iddoo biraadhaa uumamu sabattiin yaadatu namatti yaadatu qaba kanaafitu haati manaa Shaayiroos yemmuu isheenii of tuulte yemmuu isheen bira dhaquu didde waaqayyummoo Mardookiyoosiin faalaala ishee Mardookiyoos guddisi Asteeriin faalaala saba murtoon du'a irratti murtaa'uudhaaf jedhu ilaala ture waan ta'eef gaafa isheen diddu waaqayyo rakkoon dhanne Asteer nama eegamne fuudhee achi keessa gasheedha dhaggeeffadhaa saba waaqayyoo sinittan hima jiru naannoo keenya wanti baay'een nu marsan calka nu jechisiisuu barbaadan Iyyoo bakkeedha kanuma keessaa moo'edha ani dukkana limixii ana marse sanaan calluman jechisiifamneedha waan isin marse waan dhageessaniin waan yerootiin bu'aa yerootiin hin callisiifamina kadhata dhugaa isattiin waaqayyo lafa kanarratti isin mul'isu isiniin hojjechuu isiniin fayyisuu isiniin hiikuu barbaade kadhata dhugaa waaqayyo waa hojjeta isiniin jechuudhaafan jedhe laa keessumaa namooti kadhataa jirtan namoonni waaqayyo kana argu namoonni kana waaqayyoon beeku namooti kun waaqayyotti mul'atu jettan ammas isinin jajjabeessa akkuma isa wangeela Luqaas boqonnaa 19 irra jiru dubartii ishee abbaa murtii jallaa abbaa firdii jallaa sanatti dhiyaattu bultee kaatee dhiyaattu nuffine namichi garuu gaaf tokko akkasittiin jedhee sana namas waaqa siyoon sodaachuudhaa baadhe sababuma isheen deebitee nan uffisiifte isheedhaan murteessa isheedhaan faradeedha Hannan nama akkasiiti nama jecharraa kan ka'e nama arrabsoorraa kan ka'e nama tutturuu waaqayyoorraa kan ka'e abdiin kutanne kadhata isheetti fuftuudha kadhati ishee kanarraa kan ka'e dhufe kanaafi waan naannoo keenya jiru waan naannoo keenya dhaga'amu waan naannoo keenya sagalee dhageessisu waan naannoo keenya nu doorsisu baay'ee dhageenye calluman jennu kadhannatti fufne ilaamas isinittan kadhatarra kakuutu jira Ermiyaasin akka jedhamni waaqayyo gara kootti iyyi ani siifan deebisa kanatis argiteen beenne wanta dinqisiisaa san si agarsiisa hojjedhaane kadhati kakuu qaba kanaaf jilbeenfanna kanaaf kadhanna kadhati kanaaf optionaali miti yoo barbaanna miti jechuudha kadhati waaqayyo naaf siniin nu gargaaru meegaa wantoota tokkoon dubbadhagaa har'a baay'ee sinittiin dheeressu kadhati kana keessatti mulaallu kadhati kan hannaadha kun gara hammatanii dhaabatanii iddoo aarsaa waaqayyotti galateeffachuu maaltu jijjiiree dhoksa hannaa keessa jiru muraasa isheen isinitti dubbadha la dhaggeeffadha maali ani isinan kadhadha isinin kadhattu warri kaan isin kadhatu kan kaanii kadhati isaanii deebii guddaa fide kan akka hannaafa kun kan kaan immoo garuu callumee deeffama kadhati seera qaba akka qaba kanaafan waan tokko jechuu barbaade tokkoffaarratti kadhati hannaadha inni tokkoffaan kadhachuudhaafis galateeffachuudhaafis nama iddoo dhaabattu beektuudha hannaan amen la dhaggeeffadhaa kadhachuufis deebitee galateeffachuufis qophiidha hannaan waaqayyo kana ishee keessatti arga
har'a gaafa isheen kadhattu har'a gaafa isheen dhiishee raaftu har'a gaafa isheen boo'icha garaa isheetti dhangalaaftu duwwaa miti akka isheen gaafa Saamu'eel dhufe immoo deebitee fiddee idduma sana dhaabattee galateeffatu beeka tokko kana yoo laaltan kun qabatamaatti jireenya Haannaa keessaa argitu iddoo aarsaa dhaabatte iddoo aarsaa fuulduraan dhaabatte hin amantii iddoo kana Waaqayyo jira iddoo kana kakuu Waaqayyo jira iddoo kana irratti Waaqayyo dubbateet achi dhaabatteetu akka samanaa miti seera isaa eedde ulfina mana qulqullummaa eedde yoo sosochoote waan biraatiin jechuu danda'u isa shanii dhiisochoofte waa jedhan waan ta'eef kanaaf iddoo kana keessatti yoo laaltaniittan akkasidha iddoo aarsaa fuuldura dhaabattee achi dhaabattee ishee raafti turteedha achi dhaabattee ishee raafti turteedha kanarraa kan ka'e Waaqayyo kadhata ishee dhage iddoo beekti jechuudha yoo kadhatichi ta'us ilaa dhaggeeffadhaa amma waan tokko akkasii yaaddan wanti isin amma kadhataa jirtan yoo isinii ta'e kaan humna kadhattu kaan dibata kadhattu kaan furmaata saba keessaniitiif kadhattu kaan waan adda addaatiif kadhattu kadhanna garuu gaafa kadhatti sun deebi'ee eessa dhaabachuudhaaf jirra laatan maal gochuudhaaf jirra laatan hiyyaada hin beeka Waaqayyo kanaaftu yaa saba Waaqayyo murtoodhaan ta'u kadhati keessan deebitanii galata dhiyeessuudhaaf iddoo qabattanii haa ta'u akkasidha sagaleen Waaqayyo yeroo laaltan iddoo tokko sagalee Waaqayyo keessa yeroo laaltan iddoon tokko akkasidha mee dhaqeetan dubbisa faarfannaa Daawit keessa dhaqxanii yoo laaltan faarfannaa Daawit 84 lakkoofsa 3 kaasee hamma 6 akkasidha yaa Waaqayyo gooftaa maccaa mootii koo Waaqayyo koos iddoo aarsaa keetii dimbiitiin illee mana girrimnis man'ee coocota ishee keessa kaa'attu argatte warri mana kee keessa jiraatanii yeroo hundumaa jajuu kee faarfatan hagammadanii namoonni gara mana keetiitti adeemuu garaa keessaa qabani sibiraa humna argatan hagammadan isaan dachaa gogee nama boossisu keessa yeroo adeeman iddoo sana lafa bishaanni burquu hin godhatu bokkaan inni duraa roobu coobaa isaan irratti indiriirsa'edha argatanii waa'ee gara mana Waaqayyoo dhaquudhaa dubbata warra achi dhaqanii dhaabbatanii humna eeggatan iddoo dhaabachuun isaaniif ta'u dhaabbatanii warra humna eeggatan kanaaf isaanidha warri akkasii yooma boo'icha ta'e yooma gajjechuu ta'e yeroodhaaf yoodhuma falmii ta'e yeroodhaaf dachaa gogee nama boossisu keessa yommuu adeeman isaan achi keessatti humnan argatuudha maqaan Waaqayyoo galateeffamu kanaafitu saba Waaqayyoo kadhati pozishiniidha kadhati iddoo qabataniiti kadhati akkatti dhaga'amu qaba jilbeenfatan qofaaf miti garaan nama sirriitti Waaqayyoo wajjin ta'uu qaba iddoo mijeeffachuunis gaariidha al tokko mobaayilii dhaggeeffachaa gidduutu Facebook ilaalaa gidduutu TV waan adda addaa dhaggeeffachaadha kan nuyi gochuu barbaadu ila wanta kun isinitti faarfannaa mallee faarfachaa immoo dhaggeeffattan faarfannaa kadhata keessanii jin adeemu kadhataa yoon dhaggeeffattan ta'e of jeeqaa jirtu kanaafu an akkasiin godha ofii al tokko faarfannaa dhaggeeffatan an kadhadha garuu faarfannaa kadhataa kan faajjiradhee barbaadee gan jedhee fudhadhee jilbeenfadheen wajjiniin Waaqayyoon kadhadha kanaaf saba Waaqayyo isinitti nima dhaggeeffadha akkitti dhiyaannu illee murteessaadha kanaaf Daawit akka jedha iddoo kana keessaa warri gara mana keetiitti adeemuu garaa keessaa qabaatanii sibiraa humna argatan hagammadan isaan yeroo dachaa gogee nama boossisu keessa adeeman iddoo sana lafa bishaanni burquu hin godhatu bokkaan inni dura roobus eebba isaan irratti hin diriirsa'edha isaan caalaa humna godhataa hin adeemu tulluu Xiyoon gubbaatti fuula Waaqayyoo durattis immoo hin argamudha ola deemu warri kadhatan warri mana Waaqayyoo dhaqan warri mana Waaqayyoo jaallatan al tokko akkas taana mana Waaqayyoof ulfinan laannu ammallee bara kana waan tokko yaada amma nama hunduma manatti deebisa amma immoo manatti deebinee eegalee waan nuyi hojjenne beeku amma immoo vaayirasiin kun hin ammaate manatti immoo deebi'aa galaa jedhanii waldaan irraa kaaseen cufama akka biyya kanaatti dhaggeeffadhaa isinittan hima mana Waaqayyootiif iddoo kenna iddoo aarsaa Waaqayyootti gatii kenna kadhata iddoo sanatti kadhattanitti gatii kenna akkuma iddoo hallee dhaabattanii kadhattan miti Haannaan kana beekti kanaaftu kadhati ishee ulfina qaba
hinaftu waaqayyo kadhata koo deebisuu didee jette aarsaa dhiyeessuu naftu waggaadhaan innatti turte mucaan dhufes dhiises namoonni kan keenya waan xinnoodha innee mana qulqullummaa waaqayyo dhaquu dhiifne sayyuu kun uummannu irratti cufame kanaaf iddoo barbaachisa kanaaf yoo dhaxxanii ilaaltanii ettanii macaafa seenaa bara boqonnaa isa lammaffaa boqonnaa 7 keessa dhaxxanii ilaaltanii ettan immoo waa'ee mana qulqullummaadhaa dubbata Solomoon fa mana qulqullummaa ijaaranii xumuranii guyyaa eebba mana qulqullummaa sana irratti waaqayyo waa'ee mana qulqullummaa sana immoo dubbatutu argitu sagalee waaqayyo keessa tarii haannan kana beetti laata hidhee tayyaadha waa'ee isheen dubbatu waan ta'eefan tariidha malee kanuma beetti sababi isaa immoo sabni koo gad of deebisee karaa isaa saamaarraa deebi'ee yoo ana kadhate ani sanan fayyisa mana sana keessatti jechuudha sabi koo yoo ana kadhate yoo gara kootti deebi'ee yoo ana barbaaddate mana qulqullummaa kana keessa dhaabate ani nan dhagaadhe waaqayyo immoo dubbatutu argitu it needs position iddoo barbaada bakka qabatanii dhaabachuu barbaada jechuudha Hisqiyaasiin faayoo fudhattan Iyo Saafexiin faayoo fudhattanii jettan Hisqiyaasi Senakreeb yerootti barreessee itti ergesan arrabsoo gadheedhaan ittiin jedhee doorsisa guddaadha yerootti barreesse sana oobdii mana qulqullummaa keessatti dhaqee lafa dha'eedha haxxanii dubbifachuu dandeessu waa'ee Hisqiyaas raajii Isaayyaas boqonnaa 37 lakkoofsa 1 kaaftanii dhaxxanii yoo ilaaltanii jettan Iyo Saafexis akkasuma godhe macaafa seenaa bara lammaffaa boqonnaa 20 dhaxxanii yoo ilaaltanii jettan Amoononni Mo'aabonni warri tulluu Se'iir yemmuu dhufan mana qulqullummaa waaqayyoo keessatti dhaqanii lafa dha'an oobdii mana waaqayyoo keessatti dhaqanii lafa dha'an mana waaqayyoo keessatti kadhachuu waaqessuu jechuun hiika qaba saba waaqayyoo bira akkaataa addaatti waa fida jechuudha kanaaf waaqayyo mana keenyattis kadhachuu nutti hime isa mana qulqullummaa keessatti immoo kanaaf luboota nuu qopheesse raajota nuu qopheesse ergamoota nuu qopheesse namoota hojii adda addaa hojjetan nuu qopheesse achi keessa nuu kaa'a dibee achi keessa waa jira jechuudha kanaaf namni waaqayyo mana qulqullummaa keessa kaa'e Eeliin illee kadhata keessii fadhaga waaqayyo ittiin jedheen eebbiseedha kana booddee deebite garaan isheen gaddineedha kanaaf saba waaqayyo Daani'el faa gara Yerusaalemitti galagalaniitu waaqayyoon kadhatu turanidha yeroo rakkoon itti hammaatu kanaaf saba waaqayyo tokko iddoo dhaabatte kadhattu iddoo dhaabatte galateeffattu beetti attaman keessan kula jechuma keenya duwwaa malee waanuma dubbannu duwwaa malee yeroo tokko yaadi waaqayyo iddoon dhaabadhe kadhadhu waaqayyo waa'ee kadhataa iddoodhaan maal jedhe kan jedhu yaada keessan qabnu lammaffaan dubbadha kan kadhate Haannaadha akka ulfina godhateef inni lammaffaa kadhati ishee garaarra ture kadhati ishee itti fakkeessaadhaan miti kadhati ishee dorgommee namaatiif miti kadhati ishee dhuguma garaa isheetutti madaa'e kadhati ishee dhuguma garaa isheetutti cabe kadhati ishee dhuguma waaqayyoof waa godha kanaafuu kadhati ishee garaarra ture akkasidha waaqayyo fuula duratti kadhatteedha lakkoofsi 10 kadhata boo'icha guddaas boosseedha argitanii wanta nama callumattanii bo'uu dandeessan yoo garaas namni yoo inni waa ta'e yoo dhuguma garaas rukute kan isin boossan kanaaf iddoo kana keessa olaaltanii jettan dhuguma kadhata jabaa waaqayyo fuula duratti kadhatte boo'icha guddaas boosseedha lakkoofsa 10 dhaqaati dubbisaa boqonnaa 1 lakkoofsa 10 argitanii egaa dhaggeeffadha namoonni tokko akkas jedhu ammasiana soomaaf sagada kan isaan galaniif waan biraadhaaf waan biraan isaan rakkisee isaan muddeeti garuu yoonuma dingata yaadatan immoo soomaaf sagadarran jira waan ta'eef kanas ittan dabaladhanii tuntuneedhu kadhachuun gadheedha jedhee miti inni dhimminee garaa keenyarraa fuula waaqayyoo duratti nu boossisee garaa keenyarraa nutti dhagaame inni kadhannuuf inni nuyi akkuma tasaa finne itti daballu baay'ee rakkisa al tokko namni natti kennee maaf hin kadhadhu keessa kootti yaadee keessa kootti baay'ee natti dhagaame hin kadhadha kanaaf yeroo tokko namoonni akka jedhu maaliif akkas kadhata jaallatte yookaan immoo maaliif akkas dafee waaqayyo sitti dubbata siinaan jedhu dhugaa iddoo baay'eetti dhagaye kan sababi isaa itti fakkeessaaf hin jilbeenfadhu dadhabennaan dhaqeerraaf keessa kootti gaafa dhagaamu immoo dhaqee gadi ciise daqiiqaa 5 booddeellee ka'eenan kadhadha kanaaf maal isiniin jechuuttan jira kadhatichi garaa keenyarraa ta'uu qaba mitiree yoo laaltan gooftaa Yesuus namoota gara gadiitti illee dubbachuun kun hafu namoota akka Berxemiyoos faa yoo yaadattanii jettan wangeela Maarqos boqonnaa 10 keessaa akka sedha dubbii waaqayyo waa'ee isaa
namichi kun jaamaadha akka inni bitin tiraatti fiigu akka inni maal akka inni fakkaatu narga gooftaa Yesuus garuu akkasittiin jedhe maal akka godhu barbaadda inni yaa Yesuus ilma Daawit namaari jedheetu fiiga garuu Yesuus akka jedheen maal akka si godhu barbaadda egaa namicha akka waan tokko achi qabu as qabuun nanne agartuu koo naa deebisee kadhagaan Waaqayyo jaa namichi kun maa iyyaa namichi kun boo'ichisaa maali maali natti wacuuf kun moo fakkeessaa beeka kana namooti naannoo isaa jiran keessaa daddarbataa warri deeman waa yaadaan qaban ilaaluu madaqan yookaan moo tarii anaanis moo waa jedhu jedhanii dhaqu warra tarii jedhaniini Waaqayyo waan jedhu warra dhuguma garaarraa dhimmanii isa kadhataniif garuu deebii kenna mitiiree dubartii ishee wangeela Maarqos boqonnaa torba keessa dhaqanii ilaaltan lakkoofsa 24 kaasee mucaa ishee jalaa dhukkubsate gooftaa Yesuus akkasittiin jedhe nyaata ijoolleedhaaf fuudhanii sarootaa kennuun sirrii miti jennaan eeyyee garuu yaa gooftaa saroonni jiisuma maaddii gooftaa isaaniirraa harca'uun funaannatu jennaan anamantii akkasii Israa'el keessatti nagarree garaa ishee irraa jechuudha dhuguma dhimmite mucaan ishee kun akka dhukkuba kanatti fayyituu fedhe akka amantii geessisiifa ta'utti jedheedha Haannaan kadhata deebii Saamu'eeliin fakkaatu deebii biyya guutu deebii guddaa kan isheen argatteef isa daanii hamma Bersaabeet raajii beekamaa ta'u kan Waaqayyo isheedhaaf kenneef maaliif yoo jettanii kadhata isheetu garaarraa ture dhugumatu kadhata garaarraa kadhatamuudha sadaffaan immoo kadhati ishee yooti naa deebiftee dhaggeeffadha yooti deebii kadhata kootii kana naa laatte ani immoo siifan deebisee kenneedha ishee kana cimsitan akkasin dhaggeeffatan hin barbaada dibatu mallee tajaajiltoota taane waan gaarii hojjuu kajeellee qabeenyu mallee waanuma ulfina Waaqayyootiif ta'a jenneerra keessa nuyi dubbannu maaliif didabeetti Waaqayyo yeroo tokko yoo fudhanne arrabi keenya naman gashu ila dhaggeeffadha yoo fudhanne Waaqayyoon eessa jirtan jennu miti ilmaan baay'ee guddifadhee olol isaan qabeena loogane dharaajii Isaayyaas keessaa Waaqayyo kennuu isaa dura eega fudhatte maalittiin gootaadha Waaqayyoon kan isa gaaffiitti ta'u akkeette annaan garuu yeroo kadhatte dhuguma gooti dhuguma dubbattes akkeette umurii isaa hundumaa Waaqayyoof han kenna namni mucaa kana itti qarabaanis mataa isaarraa hin ga'u jetteetu waadaa seenteedha lakkoofsi 11 argitanii kadhati keessan akkas ta'uu qaba yooti na fayyifte ulfina kee fan dhaabadha yooti dhaa kanatti na hiitte ulfina keetii fan dhaabadha yooti na eebbifte galata keetii fan mana qulqullummaa kee dhufa yooti gadameessa koo cufame bante namoonni kadhata kana kadhatan jirtu yooti dhuguma naadaatte ani immoo mucattii siifan guddisa warra jedhan warra siifan deebisee galata keetiif ulfina keetiif kenna jedhan Waaqayyo dafee dhagaa warra akkasii akka godhanis warra beeku warra arra goomsu faasa'anis beeka Waaqayyo mitiiree namoonni baay'een waan fedhe ammannaa ta'e an Waaqayyo biyya alaa miti biyya eessaatti yoonni na erge an Waaqayyo na waaqessa mana qulqullummaatiin ni bu'edhan garuu gaafa konkolaataan harka gale gaafa qarshiin harka isaanii gale waan hundumayyuu irraanfatan amma ofii waan gadi bu'etti fakkaate namoota akkasii baay'ee sababatti gaddeef Waaqayyo baay'ee eeggannaa nu godha Waaqayyo konkolaataa nu kennee nu dhabuurra miilaa nu deemsisuu jaallata Waaqayyo qarshii guddaa nutti kennee nu dhabuurra harka duwwaa nu deemsisuu jaallata Waaqayyo waan tokko nutti kennee deebinee akka nu isa rabsinu gochuurra Waaqayyo harka duwwaa keenya akka nuyi taanutu isatti tola Waaqayyo jaallatee miti nu dhabuu sababan barbaanneef Waaqayyo kanaafitu akkas jetteedha yeroo kadhata kana kadhatte garbittii keette eeliin illee hunna rabseedu hin dhiiftummoodha garbittii keetti faara tol jette akkasedha erga kadhatte eeliin eebbisee booddee akkasedha dubartittiinis gara mana isheetitti deemuudhaaf kaate hin nyaatte hin dhuddee deebi'ee fuulli isheen gurraachuufneedha kadhata dhugaa kadhattaniin waan shakkitaniif hin qabdan kadhata dhugaa garaarraa ta'e kadhannaa wanti isin shakkisiisu hin jiru sababi isaa Waaqayyo waan tokkoof eeggata Waaqayyo anaaf isinitti kan inni
ofidhu isan wajjin waada seene keessatti kan inni of daangessu jecha isaatiin erga jedheen dhagaa Waaqayyo garuu wantichi ulfina isaatiif haa ta'u duwwaa isaa inni arfaffaadhaa maali jettanii jettan isa Waaqayyo ittiin jedhe isa kadhatte eebba lubichaa amanteetti sokkiti mana isheetti argitanii Eeliin akkasittiin jedhe nagaadhaan dhaqe Waaqni Israa'el immoo kadhata kee siifa dhaga'u siifa kennu jedheetu ishee geggeesseedha isarratti gaan isheen gargariitti nama dubbadhe maal jetteedha nyaata nyaatte sila nyaanne turte hin dhudde amman gammadde fuulli ishee inifee gurraachaa ture gammadaa gara mana isheetitti galteedha ila dhaggeeffadhaa saba Waaqayyo eega kadhattanii booddee duukaan boonya ani nama dhukkubsatullee kadhadhee deebisee fooyyee qabdaattiin jechuun jaalladhu abbaayyoon natti me kanaachi Waaqayyoodha san kadhadheefti gaafatama isaa kan fudhatu garaa dhugaadhaan kadhachuu godhu waan barbaadarraa kanaaf inni shanaffaan Hannaan mucicha nan fida jettee isa dubbatte sana fiddee immoo fuula Waaqayyoo duratti faarfatteedha gara boqonnaa lamaa dhaxxanii yoo ilaaltanettan gaafa koot olol jedheetti afaanni koo diinota koo irratti banameetti ishee maseentutu torbadeettiin tokko argitu raajii afurratti dubbatte amma immoo faarfachuu isheetiin tokko yemmuu Waaqayyo kennu isa lammaffaa ba'uu dhiisaa isa tokkootiif galateeffadhaa yemmus Waaqayyo eebba irratti dabalee bana maqaan Waaqayyo haa eebbifamu kanaafi hin faarfatteedha gaafa koot olol jedhe afaanni koo diinota koo irratti banameetti isheen maseentutu torbadeesse isheen torbadeesse hin dadhabdeette amma darabeen isheedha darabee sirii kenna Waaqayyo kadhata dhugaa gaafa kadhattaniittan kadhata dhuguma Waaqayyoon galateeffachiisu isa sin kadhattan caala akkasadha dubbii Waaqayyo mitiire Efesoon keessa dhaxxanii dubbiftan boqonnaa 3 lakkoofsa 20 inni sanu keessatti hojjetu humna isaatiin isanu isa kadhannu isanu isa eeggannu caalaa safara malee caalchisee gochuudhaaf danda'aadha inni ja'affaan immoo Hannaa keessatti Waaqayyo kan hin argu isa fudhatteen yemmuu isheen amanamtu Waaqayyo eebba irratti gadhiisuu barbaada al tokko ilaame maaliifitu macaafa qulqulluu keessa akka Daani'el na godhi akka Saadraaq Misaaq na godhi akka Eliyaas na godhi akka Abaduufa na godhi enne maaliif kadhanna beektu isaan kadhatan isaan jiraataniin Waaqayyo eebbatti fufiinsa qabu eebba seenaan irraanfachuu hin dandeenye ulfina seenaa keessatti galmaa'ee hafu Waaqayyo isaaniin hojjete waan ta'eef Hannaan akkas gooteedha yoo ilaaltanii jettan hin galateeffatte hin fidde kanamu kadhata cimaadhaan an argadhe maalan gara keetti fidaa hin jenne akka asraata keenya rakkannee namni birriimuu muraasillee mana keenya taa'u namni wanta xinnoo ishee argan Waaqayyo gaafuman ofiin mana koottol nagashee kan na deebise an kurnoo ko tokkolleen warrenne amma waa'ee kurnoo maqaa nutti dhoofnaan warri waldaa dhiifnu warri faarfannaa dhiifnu warri lallaba dhiifnu warri raajummaa dhiifnu nami yoo nuu kennee tajaajille malee ofii keenyaallee asraatatti kan nama namni raajonni tajaajiltoonni meeqa akka nama gargaarsaan jiraatutti gargaarsa eeggan garuu ishee manutti kenne Waaqayyo isheerraa baasee akka nuyi baafnu barbaada ilaa dhagaa sanittan hima isa fudhattaniin yemmuu amanamtanii jettan isa fudhattaniin yemmuu Waaqayyo duratti galata dhiyeessitanii jettan Waaqayyo inni jiraataan eebbatti fufiinsa qabu ilaa dhaggeeffadhaa Hannaan gaafa isheen kana gootu eegasii booddee ijoollee durbaa meeqa ijoollee dhiiraa meeqa akka isheen deessee dubbata sagalee Waaqayyo isan isheen amma raajii ofitti dubbattu tokko deessetu isheen maseentuun torba deesseette ammas fuuldura ishee dubbatti raajii isin godha yoo nama biraaf dhiise ofii keessaniif mana keessaniif jireenya keessaniif Waaqayyo raajii isin godha kana argagaa Waaqayyo amma gaa lafa dhaabattanii har'a boossan lafa dhaabattanii haala keessa teessanii Waaqayyo na argitaa na dhageessaa jettan kana keessatti Waaqayyo maal arguu barbaada ree hin irraanfatinaa kana arguu barbaada akkasin deebiftanii fiddan arguu barbaada Waaqayyo argitanii iddoo dhaabachuun isinirra jiru dhaabachuu keessan barbaada Waaqayyo kadhatichi immoo yooti kana naa goote fuula kee durattan fida kan keeti jechuu barbaada eebba mana Waaqayyo keessaa ba'u jecha mana Waaqayyo keessaa dubbatamu argitanii isheen Eelii amantee galte akka kadhata keessiifatu Waaqayyo kadhannaa keessiifa deebisu ittiin jedheedha
isuma amante kolfaa galte isuma amante gammadaa galte nyaatten dhudde deebifte nyaaran gurre dhaggeeffadha mana waaqayyootti sin gaisina waaqayyo karaa kana sana sin dubbata kadhata dhugaaf kadhata sirrii akkasii argu barbaada waaqayyo mucicha fidde aannan darbeemmoo eebbasheetutti fufe akkette waaqayyo kadhannaa koo anaaf dhaga'eera isan kadhadhes naaf kenneera anis immoo waaqayyo fan deebisee kennatti lakkoofsa 28 irraa barasaa hundumaa waaqayyoof kan kenname ta'a kan kootiin jenne waaqayyoof kan kenname ta'a waa Eeliinis akka hidhaadha manasaatiin Hilqaanaanis akka hidhaadha manasaatiin Eeliin akkasittiin jedhe Hilqaanaadhaan haadha manasaa eebbisaaf akka hidha waaqayyoof waada waan seentaniif ittiin jedha waaqayyoof waan deebiftanii laattaniif ittiin jedha ammayyuu dabalee waaqayyo dubartii kanatti waggaa isaattiin kun argitanii bara mucichi fooyya'ee mana qulqullummaa jiraachuu jalqabuuti kaasee immoo ammasin waaqayyoon kadhattanii isinii kennee deebiftanii waaqayyoof waan fiddaniif ila haadha manaa keeshee kanarraa dabalee mucaa siifa kennu waaqayyotti jedha mana isaaniitti galanidha amma saannaa waaqayyo ishee yaadate ijoollee dhiira 3 deesse ijoollee durbaa immoo 2 deesse Saamu'eel garuu ammayyuu fuula waaqayyo irratti guddataedha waaqayyo anaaf isiniin gargaaru saba waaqayyo waaqayyo anaaf isiniin gargaaru waaqayyo anaaf isiniin gargaaru sababi isaa immoo kadhati erga jijjiirama fida ta'e kadhati erga humna fida ta'e kadhati erga fayyina fida ta'e kadhati erga eebba dabalu fida ta'e kadhata baruutu nuuf ta'a anaaf isin kadhata baruutu nuuf ta'a kadhata haanna baruun nuuf ta'a kadhata dhugaa sana baruutu nuuf ta'a kadhata jireenya qabu kadhata waaqayyotti urgaa'u kadhata harka waaqayyoo fidu kadhata eebba dabalataa fidu kadhata akkasii kadhata dhugaa waaqayyoon kadhachuutu nuuf ta'a kutaa kana ittuma fufeen viidiyoo isa taanu irratti dubbadha adaraa keessan bara dhufu keessa nama addaa ta'e nama deebii kadhataa fudhate ta'een fuula waaqayyo dura dhaabadha jechuu warri barbaadan warri ulfina waaqayyo caaluun arga jechuu barbaadan kadhata kana kadhata dhugaa kana baruutu sanirra jira kadhati wacaniif miti kadhati jilbeenfataniifis miti kadhati dudubbataniifis miti kadhati garaarraa kadhati waaqayyo ulfina kennuudhaaf ta'uu qaba isa dhageenya sagalee isaa waaqayyo nuuf eebbisu viidiyoo sattaanus yoo dhaggeeffattan baay'ee sin gargaara jedhee tan amana waaqayyo sinaa eebbisu eega dhaggeeffattanii booddee warra kaaniifis sheer godhaafi ha dhaggeeffatanii mana nama baay'ee ijaara gadameessa nama baay'ee fayyisa dinagdee nama baay'ee fayyisa waaqeffannaa nama baay'ee fayyisa tajaajila nama baay'ee fayyisa dhugaan isiniin jedha waaqayyo kana godha maqaa waaqayyo eebbifamu kanaaf sheerii godhaa isinis immoo sagalee kanaan qaba kadhata keessan sirreeffadhaa waaqeffannaa keessan sirreeffadhaa isa dhageenya sagalee isaa waaqayyo nuuf eebbisu ameen